Kun qophii keenya qophii addaati. Qophii keenya addaarraan tanaa keessatti wantoota jajjaboo ta'anii ammaan tana deemaa jiranii fi waldhabdee mootummaan naannoo Tigraay fi kan federaalaa keessa galan ilaalchisee lammiileen Itoophiyaa baay'ee ta'an baqachuu akkasumatti illee gama kaaniin balaan biyya Itoophiyaa mudattee Eertiriyaa keessatti illee babal'achaa jiraachuu Eertiriyaa keessatti Isaayyaas Afwerqii afaan ammoo waraanni isaa deebi'aa jiraachuu fi Isaayyaas Afwerqiitii fi Abiyyoo kaasee wal gananii akka jiranii fi gama biraatiin ammoo yeroo ammaan tana Shimallis Abdiisaadha wanti inni dubbate uummata Oromoo biratti illee aarii guddaa uumee akka jiruu fi Shimallis maal akka dubbatee fi gama kaaniin wantoota jajjaboo ta'anii ammaan tana deemaa jiran bifa qophii addaatiin kan gurra isin buufnu ta'a. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qophii keenya ammaaf qabanne kan isinitti himu anaa Muhaa Oromooti. Amma dhuma sagantaatti nu wajjin tura isiniin jechaa gamunumaan viidiyoo keenya laayikii sheer gochuus hin dagatinaadha. Muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed biyya Suudaan kan ammaan tana ijaaramaa jirtu kan ammoo South Suudaan deeggarsa waraanaa akka barbaadu erga pirezidaantii Suudaan Salva Kiir gaafatee booddee ammoo akka malee oduun kunis gabaafamaa jira. Muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed TPLF wajjin wal dhabdee hamaa keessa erga galee booddee ammoo waraana biyya alaa ergifachuunsaa kun kan jalqabaate jechuudha miidiyaaleen gurguddoon martinuu gabaasaa jiru. Haa ta'u malee ammoo torbee kana keessa waraana mootummaa Itoophiyaadhaa kan gargaarsa dhaabbata UN wajjin ta'uudhaan Soomaaliyaa keessatti Al-Shabaab rukutaa turellee muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed akka gara biyyaatti deebi'aniif waamicha isaaniif godhee gara biyyaatti deebisuun isaatis ni yaadatama. Haa ta'u malee ammoo raayyaa ittisa biyyaatii fi waraana biyya ambaa keessa ture kanaa fi gama biraatiin ammoo humna addaa naannoo Amaaraa dabalatee TPLF gubbaatti lola banaa kan jiran yommuu ta'u ammoo TPLF lafarra isaan balleessaa waan jirtuuf jecha waraana biyya ollaa adda addaa fayyadamuudhaan TPLF harka kennachiisuudhaaf jechaas jaalaa jira jechuudhaan dubbatamaa jira. Abiy Ahmed ammoo ammaan dura TPLF harka kennachiisee seera jala oolchuu malee duubaan deebuu bakka isaan seenan yookaan boolla isaan keessa jiran keessa isaan baasuun qaba jechuudhaan erga araara didee waldhabdee hamaa keessa galee booddee ammoo yeroo ammaan tana gama araaratti illee deebi'aa waan jiru ni fakkaata. Biyya Keeniyaa fi gama kaaniin Ugaandaa fi biyya Jabuutiitti araara harka lafa jalaatiin akka gaggeessaa jirantu himamaa jira. Haa ta'u malee ammoo yeroo ammaan tanaatti Abiyyi waraana biyya ollaa irraa ergifachuun isaa guutumattuu gaanfa Afrikaadhaa shorora keessuuf deema jechuudhaan miidiyaaleen gurguddaan idil addunyaa martinuu gabaasaa jira. Kanaan dura ammoo mootummaan naannoo Tigraay naannoo ishii keessatti waraanni Eertiriyaa isii waraana akka jiruu fi gama kaaniin waraana Eertiriyaadhaa boojitee akka turte miidiyaa siitiin gabaasaa kan turte yommuu ta'u ammoo yeroo ammaan tana mootummaan Itoophiyaa ifatti dirree boodaan South Suudaan waraana gargaarsaas gaafatee jira. Kuni ammoo biyyi Itoophiyaadhaa diigama gubbaa ga'uushii kan argisiisu jechuudhaan xiinxaltoonni baha Afrikaatis himaa jiru. Lolli yeroo ammaan tana biyya Itoophiyaa keessatti mootummaa federaalaa Itoophiyaatii fi kan TPLF gidduutti adeemaa jiru kan ammoo guutumattuu baha Afrikaa shoror keessumsaatis waanuma hin oolle jechuudhaanis himamaa jira. Haa ta'u malee torbee lamaan lolli jalqabe kana keessatti yoo xiqqaatte lammiileen Itoophiyaadhaa 30 hamma 40 gidduutti kan tilmaamaman biyya Suudaanis galanii akka jiran miidiyaan guddicha addunyaa Aljaziiraanis gabaasaa jira. Muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed ammoo gama isaatiin lammiilee Itoophiyaadhaa gara 30tti siqan biyya Suudaanitti baqatanii galanii jiran marayyuu biyyatti deebifnee qubsiisuudhaafis qophoofnee jirra. Gama kaaniin ammoo raayyaa ittisa biyyaa wajjin ta'uudhaan deeggarsa namummaadhaa kan isaan barbaachisu bakka maratti ni goonaaf jechuudhaan dubbatanii jiru. Haa ta'u malee ammoo biyyoonni addunyaa martinuu mootummaa Itoophiyaa akeekkachiisaa jiru. TPLF harka kennitee kennuu baatte illee ammoo karaa nagaatiin furmaanni yoo argame gaarii jechuudhaan biyyoonni Afrikaa martinuu gaafachaa jiru. Muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed ammoo kanaan dura araara hin barbaachisu jechuudhaan kan didee ture yeroo ammaan tana biyya Keeniyaa, Jabuutii fi bakkeewwan adda addaatti araara harka lafa jalaatiin TPLF wajjin akka gaggeessaa jirutu himamaa jira. TPLF ammoo haga ammaan tanaatti qondaaltota isheellee bakka araaratti akkan ergintu baramee jira. Kana malees ammoo wanti biraa kan ammaan tana deemaa jiru Eertiriyaa muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed wajjin ta'uudhaan Tigraay waraanaa kan turte yeroo ammaan tana wal waraansi hamaanis biyya isaanii keessatti mudatee jira. TPLF ammoo erga raayyaa ittisa biyyaa keessatti Shaabiyaa yookaan waraana Shaabiyaa kan Eertiriyaa qabdee booddee Eertiriyaa keessatti illee rakkoon hamaan dhalate mootummaanis muddama jabaa keessa galee akka jirutu himamaa jira. Eertiriyaa keessatti waraanni baay'ee wal afaan deebi'ee lafarraa wal balleessaa jiraachuutu himamaa jira. Haa ta'u malee ammoo Abiyyi muddama jabaa keessa yeroo galee fi gama kaaniin mootummaa naannoo Tigraay
injifachuu fi gama kaaniin harkatti galfachuu yeroo dadhabetti Isaayyaas Afwerqii wajjin mari'atee lola kana nafxanyoota wajjin ta'uudhaan kan gubbatti bane yommuu ta'u ammoo Isaayyaas Afwerqiidha ammoo Abiyyootii fi deebi'ee nafxanyootas ganee jira. Isaayyaas Afwerqiidha ofiifu muddama jabaa keessa galee waan jiruuf jecha ammoo Abiyyoo kaaseetti waan insiif godhuu danda'u hin qabu karaa nagaatti deebi'i jechuudhaan yookaan araara barbaade jechuudhaanis isaaf dhaamee jira. Muddamni jabaan biyya Itoophiyaa keessatti mudate osoo torbaan tokko hin gahin Eertiriyaa keessattis ammoo muddamni sanii wal fakkaatus mudatee jira. Eertiriyaa keessatti komaandoo fi raayyaan ittisa biyyaa wal afaan deebi'uudhaan lafarra wal balleessaa kan jiran ammoo sababbiin isaa wanti haga ammaattis kan hin baramnedha. Amma biraatiin ammoo ajajoonni waraanaa raayyaa ittisa biyyaa Eertiriyaadha magaalaa Finfinneetti bashannanaa jiraachuun isaanii torbee darbee kan himaman Isaayyaas Afwerqiidha ammoo ajajoota waraanaa jajjaboo ta'anii magaalaa Finfinnee boqonnaadhaaf dhaqanii fi gama kaaniin achitti bashannanaa turan atattamaan deebuu qabdan jechuudhaan gara biyyaattis deebisee akka jirutu himamee jira. Kun immoo Eertiriyaan erga muddama jabaa keessa galteedha. Haa ta'u malee ammoo Isaayyaas Afwerqiidha kan shira hamman hin jaamne Abiyyoo Kaasaay wajjin hojjechaa tures muddama jabaa keessaas galee jira. Isaayyaas Afwerqiidha naannoon Tigraay misaa'ilii yookaan rookeetii darbattee ergaan biyya isaa barbadeessite illee deebisaa tokkollee osoo hin laatiin hafee jira. Eertiriyaan biyya of dandeessi taatee osoo jirtu ammoo TPLF rookeetii darbattee erga rukutee booddee illee deebisee osoo hin rukutin yookaan deebistee osoo hin dhahin biitii Eertiriyaadha haga ammaattis osoo deebisaa hin laatiin callistee jirti. Biitii Eertiriyaadha lola Itoophiyaa keessatti deemaa jiru keessa harka hin qabnu jechuudhaan calliftee jirti. Naannoon Tigraay fi Eertiriyaan ammoo kan walii galan yoo ta'e Itoophiyaan ammas deebitee qaama irrachuun ishee waanuma hin hafne jechuudhaan dubbatamaa jira. Biitii Itoophiyaadha kanaan duraas ammoo Eertiriyaa dhabdee qaama irrattee waan jirtuuf jecha ammas yeroo lammadaatiif Eertiriyaa fi Tigraay yoo walii galan yoo Tigraay irraa muramte deebitee yeroo lammadaatiif qaama irratti jechuudhaan hayyootaa fi gama kaaniin xiinxaltoonni addunyaa martinuu dubbachaa jiru. Lola kana ammoo harka lafa jalaatiin araara barbaaduu dhiisanii dirreetti ba'anii jarri lamaanuu araara hojii yoo gaggeessan bareedachuudhaan waamichis isaaniif taasifamaa jira. Kana malees ammoo gama biraatiin Tigraay yookaan naannoon Tigraay waraana 250 caalaa qabaachuutu himamaa jira. Waraanni Tigraay kun ammoo meeshaa hidhannoo gahaa kan qabuu fi gama kaaniin lafa isaanii kan sirriitti beekuu fi muuxannoo lolaatis kan qabu. Kun immoo biyya Itoophiyaatiin wajjii waraana walqixxee waan qabduuf jecha Itoophiyaan akka salphatti naannoo san of jalatti deebisuus hin dandeessu. Karaa nagaatiin biitii Itoophiyaadhaa TPLF of jalatti yookaan ammoo naannoo Tigraay of jalatti yoo deebifte malee lola keessa galtee of jalatti deebisuu hin dandeessu jechuudhaan biyyoonni garaagaraatii fi gama kaaniin ammoo xiinxaltoonni baha Afrikaa martinuu dubbachaa jiru. Gama biraatiin ammoo guyyaa rantanaa pirezidaantii naannoo Oromiyaadha raayyaa ittisa biyyaatiif nan dhaabbadha sagantaa jiru gubbatti hirmaatanii ergaan isaan dabarsan kan uummata Oromoo akka malee mufachiisee fi gama kaaniin Shimallis Abdiisaadha ammoo aaddii nafxanyaaf seena gootuudhaaf jecha waan san kan dubbate jechuudhaanis himamaa jira. Shimallis Abdiisaadha ammoo guyyaa rantanaa wanti inni dubbatee jiru TPLF ergamtuu isaaniitii fi gama kaaniin shanee yookaan waboo aaboo bosonatti hafes ni balleessina. balleessuuf jirra jechuudhaan dhaadatanii jiru. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaadha torbee darbe kana keessa ammoo aangoo irraa kaafamuudhaaf jecha dhiibbaan adda addaa gubbatti godhamaa kan ture. Shimallis Abdiisaadha ammoo aangoo gallakkisuu mannaa waraanaan qabu qabadhee bosona lixuunaa wayii jechuudhaan yeroo Shimallis Abdiisaadha Abiyyoo Kaasaayitii fi kaabinee bilisiginnaa dura dhaabbachaa turetti ammaan tana ammoo nafxanyootaa wajjin walitti fayyuudhaaf jecha waan madaa Oromoodhaa tuttuqaatii fi gama kaaniin uummata Oromoodhaa aarii keessa galchaatis dubbachaa jira. Kanaan ammoo nafxanyoota fayyisanii wajjin jiraachuudhaaf jecha Abiyyoo Kaasaayitii fi gama kaaniin cundoora Shimallis Abdiisaadha waan akkanaa kanas hojjechaa yookaan diraamaa kana hojjechaa jiraachuutu himamaa jira. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaadha kana booddee TPLF fi gama kaaniin shaneen nu biratti fudhatamaa hin qabdu. Jarri kun ammoo gantoota biyya keenya diiguuf deemanii Itoophiyaa takkitti deebifnee ijaarra malee Itoophiyaan hin diigamtu jechuudhaan Shimallis Abdiisaadha guyyaa irraan tana dubbatanii jiru. Kun ammoo uummata Oromoo akka malee mufachiisee jira. Shaneen yookaan ammoo aaboon qaama uummata Oromootiif dhaabbate. Haa ta'u malee ammoo guyyaa irraan tana sagantaa raayyaa ittisa biyyaatiif niin dhaabbadha joo gubbatti kana kan dubbate yommuu ta'u Shimallis Abdiisaadha uummanni Oromoo baay'een ammoo raayyaan ittisa biyyaa keenya aaboo yookaan waboo bosonatti hafee jechuudhaanis qeeqaa jiru. Raayyaan ittisa biyyaa ammaan tana TPLF gubbatti lola gaggeessaa jiru. Raayyaa ittisa biyyaa sabaa fi sablammoota osoo hin taane ammoo raayyaa ittisa biyyaa nafxanyaa jechuudhaan qeeqni adda addaa
miidiyaatis gubbatti ka'aa jira. Raayyaan ittisa biyyaa amma yeroo kaaba biyyattiitti imalaa turee fi gama kaaniin TPLF gubbatti tarkaanfii fudhachuudhaaf garasitti deemaa jiruu fi gama kaaniin humni addaa naannoo Amaaraa waliin ta'uudhaan alaabaa naannoo Amaaraa yookaan alaabaa nafxanyootaa kan lumuuxisan qabatanii akka deemaa jirantu mul'achaa jira. Keessattuu kan naannoo qofa osoo hin ta'in ammoo alaabaa Minilik tawaan tokkollee jidduun qabni alaabaa isaanii yookaan asxaa isaanii qabachuudhaan naannoo Tigraay bakkeewwan adda addaa bakka raayyaa ittisa wajjin ta'uudhaan dhuunfatan gubbattis dhaabaa kan turanii fi gama kaaniin bakkeewwan adda addaatti qalama dibanii mallattoo isaanii maxxanfachaa kan turan ta'utu mul'achaa jira. Kunis ammoo sabaa fi sablammoota biyyattii keessatti kan akka malee naasuu guddaa fi gama kaaniin shakkii hamaa uumedha. Raayyaan ittisa biyyaatii fi humni addaa naannoo Amaaraa wajjin ta'uudhaan alaabaa Minilik qabatanii yeroo ammaan tana duulaa jiru. Haa ta'u malee ammoo Oromoo fi gama kaaniin sabaa fi sablammoonni martinuu dulli kun nu hin ilaallatu, dulli kun dura nafxanyaan bante jechuudhaan uummanni martinuu yeroo ammaan tana raayyaa ittisa biyyaa irraas of duuba deebi'aa jiraachuutu baramee jira.